amma murtoo tokko murteessuuf hin deemaa jira. Inni tokko yoo si fayyadu dhaabate, inni tokko garuu sirriitti si miidha. Inni nu fayyadu walii galanii hidhaa tokkummaa ofii jabeeffatanii mana tokko keessa wajjin jiraachuudha. Inni lammaffaa garuu diigamuu, faffaca'uu, waan atama gochaa jirtu hundisaa garuu guyyaa tokko gatii guddaa akka inni si kaffalsiisu hin dagate. Ani illee nan daakumaako. Mee Rabbiif jedhiiti. Harmeen kee erga mucaa keessii guddisuu dandeessi ta'e maaf obboleessi kee magaalaa Amboo keessaa barumsa dhiisee kophee nama xaraga. Mee Rabbiif jedhiiti natti himi. Maaf Amboo buufata konkolaataa keessaa obboleessi kee ba'aa baata. Harmeen kee illee mucaa keessii guddisti. Galatoomi garuu jecha guyyaa irraa dubbatteef. Yoomillee sammuu koo keessaa bilbila ta'ee jiraata. Jechi kun diigamnus ijaaramus barakoota sammuu koo keessaan badu. Hiree ke jiradu Hiree ke rakadu Wali wajjin taane jaalalli fiinine firisaatu nargine deebine facaane. Taka kodanne fudanne ofida damne tu alagada plane Hiree kenya taka kodanne fudanne ofida damne tu alagada plane
ما ينكسنا ملالو قلبتي ماتت أتي ما يلال تنافق كل ما بيجات قدي بوسادي ما أدري أنيمو إيه مي كان نقوتي كما كان نميتيتا كانت تبليستين عن جرماتي كم تاتنين ترتنيم رفايرتو دفاكا ددفا مالوتو نينغالي
Mucaa keetiif malee meetiidhaaf yaadaan jirtu. Dhimma mucaa keetii duwwaatu si cinqaa jira. Dhugaa dogoggorteetta. Asi adeemee qola. Garuu akkasitti fakkeessaa jira wanta ati gootu hundiyyuu. Sitti fakkaachuu danda'a. Garuu an daqiiqaa tokkoof ilaalcha mucaa jaallatee haadha ofirraa fageessuu hin qabu. Tu haati jiraachuu baates mucaan eessaa dhufa jetteeti. Waan hundumaaf kan dursu haadha. Jalqabni waan hundumaa haadharraa jalqaba bara. Mucaa jaallatanii immoo haadha ofirraa fageessuun hin danda'amu. Kun seera uumamaas miti. Bareechine Sirriitti malee kanaas hin gubnu. Shuubaan amma yoo namni funcaanii jira moo? Shuubaa! Shuubaa! Bilbilteef? Bilbileef ture nan bilbilaaf. Hello Abdi. Oh, nagaa dhabni? Nagaa koodha. Mucaa sana caalaas dursee kanan beeku moo haadhadha? Kanaaf kabajaaf iddoon inni qabu haadhaaf dursa bara. Arraba kee babbareechitee miidhagsitee duriyyuu haasa'uu hin dandeessa barati. Akkan dhufee si wajjin hin jiraadhuyyuu kan na godhe kanadha. Kanaaf wajjin jiraachuu keetti hin gaabbita jechuudha. Lakki yoon gaabbuu baadhees hin gaddu. Baay'ee nama dhibsa. Namni dhalannuu kennii mucaa argachuu barbaannaa jedhee waan meeqa kadhata. Hanifati immoo faallaa isaa dhalamaaf nu laattee jennee wal lolla. Ani waaqaan bar maaf dhala naa laattee jechaan jiru bar. Isa immoo maaliif ree? Akka bokkaa ganamaa galgala nyaanyi natti ture. Maaf qabeenya na dhoowwattee hin jedhe malee waaqaa maaf mucaa naa laattee hin jenne bar. Milkii mucaa kanaa beektaati. Milkii mucaan kun fidee dhufu beektaa. Isa immoo atis yaadadhu. Yeroo nasitti dhufu sumuunii tokko hin qabdu tureeyyuu. Harree jaalala caalannee wal duukaa gallaqa. Eessartaa? Lakki anu callisee yoo naannoo keenya jiraatti wal argina jedhee. Eessarta reem? Mana kee biram? Tole yeroo mana geessee kaatu naa bilbili. Haa ta'u. Askee? Askee jedhe. Maal goona? Hin dhokanne. Hin dhokanna? Hin dhokanne. Eessa dhokanna? Asuma jala. Ture burtukaaniin irraan fadhee ture.
Waa'ee muuziqaa hin fudhiisa. Bagadalattee abdii, bagadalattee abdii, bagadalattee abdii, bagadalattee abdii. Bagadalattee abdii. Guyyaa dhaloota keenya keessa. Thank you. Será bareede. Taarikan. Dhugaa dubbachuudhaaf mee waan kana ka'ee dubbadha. Thank you. Dursa waaqadha guyyaa kana bakka tokko teennee akka kabajnu carraa nu kenneef galanni guddaan isaaf haa ta'u jedhaati. Ittaan sudaan ani keezii seeraa tokkoof jecha guyyaa dhalootaa koo kabajuu dagadheera. Maaliif isa yaada waan ta'eef garuu urjiin guyyaa takka wal arginee yeroo hojjaasaa turre guyyaa dhalootaa guyyaa an kabajadhu na gaafattee turte. Dhara kanan irratti dalaguu fi na gaafattee hin adabamti booda garuu. Kanaaf isiif guddaan bakka tokkotti jaalalaan waliin kabajuu kenna. Yeroo dhiphoos yeroo baddoos namni waa hedduutu nama qunnama waan ta'eef akka kaatii olii gadi na jalaan fifiinne itti naa hima. Asumaan isinuma biratti akka muur jaaladhu immoo isinis akka nama kanaaf an guddaa waan ana sa'uun qabu isin immoo ni dubbattuu jiraatu carraa kennaaf asumaan. Dursa hundumti keessan iyyuu baay'ee galatooma. Dhuguma akka abdiin jedhee asti wal arguun keenya akka kanatti deebine si'a lammaffaanaaf abdiin wal arguun keenya carraa osoo hin taane kana rabbitu godhe. Rabbi isa kana jalqaba soollu agarsiisee ammas deebisee akka kanatti akka wal arginu nu godhe rabbiin baay'een galateeffadha. Taansi immoo abdii baay'een si galateeffadha. Olmaa keef otoo ati hin jirtu ta'e har'a sin ga'uun tureen. Abdii kun siif waan xinnoodha. Siin madaalu. Abdiin itti horteef ifanatti agarsiisteef galatoomi siin jechuun barbaada. Ilmi seeraa keessa seera qabatee akka iddootti deebi'u abdii guddaan qaba. Kana caalaa umurii ati jiraattu hundumaa akka si faana kabajnu abdii guddaan qaba. Waggaa baay'ee naaf jiraadha abdii. Dhugaatti illee siidha. Akka farda gaarii harkisuu ijji isaa fuulduratti qofaa ilaalee naannoo isaa hubachuu kan dadhabe. Jecha kee sirreessi. Waan barbaadde yoo naan jette aan namatti gaddu miti. Walii gallee jiraanna tokkummaan jiraanna jennaan kan faffaca'uu filate siidha. Yaadataa
obboleessa koo sarmee koo sitti noobsa dhiisee ture. Abdi keekiin umuriika. Abdi. Kan gara mooraa deemna. Isin xiqqoo tura. No, xiqqoo tura ta'uu dhagaa. Lakki. Adeemnu takka tura si. Xinnoo tura wajjumaan deemna. Lakki xiqqoo ture kottu nuun hin deemnu. Maal yoo xinnoo turtan maal hojjettu isinis? Lakki isin takka turaatu nuun hin deemnu ati turii kottu. Okay, isin gaggeessaa. Lakki nan galu. Rakkoon qaba. Okay, galatoma. Waggaa Galatooma. Thank you. Galatooma. Ulfaadhaa. Wal argina yeroo nuuf. Murjii. Biyyoota bareeda. Dallaa galanii amma? Eessa deemutti yaaddare? Fakkaatan garuu. Eessa waan deemas fakkaata? Maybe. As waan turaniif baanii bakka biraa. Maal isaan fayyadan? Amma dallaa Garuu galanii. sanas ta'ee kana ijoollee gaariidha faayee. Yeroo rakkisaa fi haala mijachuu dudda keessatti duddanatti galte. Amantaan siif qabu akka inni ibsu godhe. Jaalalaan walii gallee waliin jiraannaa dhiisteetu dabarsitee na laatte. Haalota rakkisoo keessatti na cinaa dhaabbachuu dhiisteetu yeroo rakkisaa keessatti rakkoo kan biraa natti taate. Waan hundaaf iyyuu jabaadhu. Hello. Hello. Dhiisii isaa warra qulqulleessan jiran dhiisi. Dhiisi. Akkati daftee na gaggeessituuf jedheenya. Akka daftee na gaggeessituuf. Ani immoo waan biraa si gaafachuuf urji. Urji. Har'a guyyaa gammachuu kiyyaan akkana deeftee galtuun barbaanne. Akkas na bira bultu barbaada. Maal?